Haaga'u nagaan koo kan onnee koo ishee jaalala keetiin madooftee cabdirraa madde jaalatamaaf kabajamaa jaalallee koo kanan akka malee si gaddisiisee sirraa fagaadhe abdiisaa akkam fayyaa keeti ani nagaa kooti yakkinaan isirratti hojjedhee boqonnaan dhoowwee halkanii fi guyyaana rakkus angaruun mandeema nyaatas numa nyaadha bifti koo jijjiiramee nyaanni natti goruu didee yaadaan bu'ee ba'us lubbuun garuu numa na keessa jirti abdiisaa koo fayyaa jirta eessuma jirta maaloo eessa akka jirtu maalumaaf natti muudidde abdiisa ergan sirraa adda ba'ee kaasee bilbila keenuman bilbila na jalaan kaastu amma immoo siriidhuma isaa bilbila kee cufteetta bilbila biraa jijjiirratti ta'uun beeku abdiisaa koo akkamitti garaa natti jabaattee garuu maaliif jaallee koo anoo baay'een si jaalladha nan beeka garuu akkan si miidhe abdiisaa jettee nama wanti inni naman gooneen jiru oduu namaa dhageen murtoo akkasii fudhadhe ergan dhugaasaa bareemmoo eessaa si fidu abdiisaa koo waa hedduu waliin dabarsineerra yeroo mi'aawaa yeroo gaarii hedduu waliin dabarsineerra maalummaa jaalalaa kan na barsiifte dhandhama jaalalaa kan na buuqqachiise si dhabara jaallee koo hiikaa jaalalaa siinan bare akkamitti garaa natti jabaattare abdii koo eessa deemee si barbaadu eessatti yoon iyyadhe na dhaga'u abdiisaa ani riban qabu nyaata sirga nyaadhee bubbuleera halkanii guyyaa waa'ee kee yaada imimmaan ija koorraan qooru maaloo lafa jirtuuti asan jiraanaan jedhee na boqochiisi abdii koo maaloo na hubadhu dhugaadha yeroo sanatti oduu nan dhaga'ee dhugaa natti fakkaateetu baay'ee sittaaree jechan taanee sitti dubbadhe lammata na biran gahin jedhee sirraa adda ba'e yeroo sanatti akkati nan argine bilbila koo jijjiirradheen magaalaati jirturraa baqadhee deeme oolee bulee garuu dhugaan hin qallatti malee hin jettu akkuma jedhani dhugaan keen ba'e warri anaaf si adda baasuuf oduu akkasii natti odeessanii sin qaana'ani aniifati garuu adda baanee hafne maaloo jaalala dhugaa waliin dabarsinee yaadadhuuti dhiifaman siin jedha dhiifamanaaf godhe namni numa yakka inuma balleessa garuu jaalalli bar dhiifama namaaf godha abdoo koo maaloo anaafis dhiifamanaaf godhe balleessaa koo bareera ergan balleessaa koo bareessu bubbuleera garuu si argachuu hin dandeenye lafatiin jirta jedhee shakkee hundumaa deemeera garuu hin jirtu abdoo koo maal abbaa koon ta'a jaalallee koo dhugaa abbaa manaa koo burii hiriyaa koo ati anaaf waan hunda turte akka hiriyaattan siin mari'adha akka haadhaattan rakkoo koo sitti madha akka obboleettiittan icciitii koo si waliin haasaa abdoo koo bakka kana hundumaa namna guuguun jiru si qofatu hir'ina koo duuchuu danda'a kanaafuu maaloo lafa jirtu asan jiraa jedhii jireenya kootti deebi'i anis jilba kee irratti kufeen dhiifama si gaafadha balleessaa koo bareera imimmaan halkanii guyyaa ammas narra yaa'aa jira boqonnaa dhabeera amman si argadhutti jireenyan qabu abdoo koo lammaffaa waan akkasiitti hin deebi'u jettee namaa sin dhaga'u ati anaaf jaalallee dhugaa nama waan guddaanaa yaadu ta'uu kee hubadheera kana booddeetti hin deebi'u maaloo kanaaf dhiifamanaaf godhe abdoo koo baay'een si jaalladha yeroo hundumaa waa'ee kee yaada lafa jirtuu asan jiraa jedhinaa bilbili kunoo jaalala koof dhiifama koo warri raadiyoo oromiyaa dhaggeeffatan hundinaaf baran maaloo jirana abdii koo naa fida abdii koo maaloo atis asan jira jedhi yoo dandeesse naaf bilbili yoo dadhabde immoo karaadhuma qophii dambalii jaalalaa deebii kee na beeksisi garuu oolteen buleen naaf dafi jaalallee kee kan si gaddisiiftee akka tasaa sirraa adda baate laliseedha magaalaa Bishooftuurra jaalallee koo kanan akka lubbuu kootti jaalladhu fi kanan tasarraa adda ba'e eessa buutee isaa kanan dhabe abdiisaadhaaf